biyya qormaata keessaniis yoo karaa makiinaan tokko achirraa dhufu itti dhiphata waan ta'eef isin immoo asirraa karaan saayikilaan jiraa siqxanii deemuu dandeessanii saayikilli yoo hin jiraanne jechuudha. Yoo saayikilli immoo fuulduree keessa hin jiraate konkolaataan achirraa kan sinitti dhufaa jirtu yoo jiraate saayikila kana dudduubbee meeqaanuu haa deemu saayikila kana dudduubbee deemtanii konkolaataa achi ol dhufaa jiru sana dabarsitanii karaa ballistanii yoo xiqqaate meetira takkaa fi walakkaa hangas gidduu keessanitti hambistanii saayikila bira dabarfattanii jechuudha. Kanaaf iyyuu baay'ee guyyaa qormaata keessanii waan isin eeggattanu saayikilaa fi nama eeggadhaa. Akkasumas karaa dursa kennamuuf hedduu tokko murteessaadha. Karaa dursa kennamuuf dursa kennaa.